Kabiraallee ni jira. Kabiraallee ni jira maal kana bichaadha xiqqoodha siin jennaan. Xiqqoo akkasiin sedhin guddaan sii fide. Maashaa Allah. Reef guuttanii haruusni. Yaa jamaatal kheer. Maal godha jedhe? Sa'aatii illee nama godha jedhe. Ammoo. Nama godha qoy. Qoy kaa xiqqoo zargii nu dhufee fedha. Laa qoy ka sargii kee kana nasii maatiyyaan kee kun ka sargiitii miti beektaa ka sargii dura gammachuun dhufee mire. Kana sargiin hin eegale. Tan ammoo ittiin massaatanii. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa osoo kaameraa viidiyoo waraabaa nu kaarabaa nurra badee ifa mana keessaatiin waraabaa irra jechuudha. Akkuma dura isinii mul'ise jechuudha. Kennan kun guutuun kun asirraa kaaftanii shittoo caaltuu naaf fidde jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa jirtu bakka jiraatan bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu fayyaa keessaniis nagaa keessaniis niin jecha. Har'a wanti isinii qabadhee dhufe maal yoo jettanii akkuma beekamu zargiin Mustafaa dhiyaatee jira. Arusni Mustafaa dhiyaatee jira. Mustafaa maaltu si barbaachisa jennaan mana isaa keessa naan seenee ilaalus meeshaa kushiinaa bitaaf jedheetani meeshaa kushiinaa keessa seenee naan ilaalu. Arusni yoominnaan arusni dhiyaateera naan jedhee. Dura yaadni kiyyaa meeshaa makbakaa bituufiidha. Meeshaa makbakaa naan seenee ilaalu hin jira jechuudha. Waan tokko tokko bitanii jiranii. Amma gaa kennaan xiqqoon qabdu maalumaan kennaaf jedhee naan taa'ee yaadu waanuma tokko tokko jechuudha. Maaliif Mustafaan dura zargi guddaa godhan se'eeyyuu amma immoo gaduma gabaabsee xiqqoodhuma hiriyootuma isaa waamee akkasumatti nikaa godhatanii akkasuma isiniin jedha hiriyoonni isaallee baay'ee hundi isaanii dura hiriyoota baay'ee qabna. Yeroo aruusaa wal gargaarraa waan tokko tokko walirraa qabna jechuudha. Kanaafuu amma hiriyoonni isaa isaas hin jiranii bakka kaan biyya galanii kaan biyya biraa deemanii akkas nama xiqqootas keessa jira jechuudha. Kanaafuu ammuma danda'an illee waan xiqqoodhuma tokko tokko bibbitee fi kennaa kennaaf jedheetanii maaliif kennaan xiqqoon qabdu waan ta'eef namni yaadaan yoo wal bira dhaabbate innuu kennaadhaan isiniin jedha. Kanaafuu kennaa xiqqoo tokko qabadhee fi dhufee kennaan kiyyas maali yoo jettanii geesseedhuma Mustafaan dhufe kennaan xiqqoon qabdu xiqqishumaan kan hin biteef garuu ani amma yaada kootitti yaaduudhumaan gaa jedhanii yaada yoo nama bira dhaabbatanuu kennaadha jedhee yaada namni tokko yaada yoo na bira dhaabbate kennaadha jedhee yaada. Kanaafuu Mustafaan innaa dhufe nan dhufa jedheera amma kaameraa kiyya keewwadheetanii taa'ee seegaa isinillee nu faana turaan affeerraa kiyya. Caaltuu dhufne dhufne. Maal salaam illee maal hin jettu reessi? Simmo. Kaameraa bartee eegatta salaamaa siin jedha. Maal yoo kaameraa keewwatan salaam maal hin jedhu? Yeroo kaameraa keetteen eegdu takka rakkinni wayiitu si duttee deemtee. Takka Rakkinaa baduuti. Maa rakkinuma bichaa kan dhufaan. Baa jechuun kiyya. Amma bara kaameraa keettee bara eegdu rakkinni wayii jiraafinnaa osoo jedhu na'ee tapha kaameraa arga rakkoo wayii muudatu dhoolti yookaan rakkoo wayii irra uumuu deemti jedheetu. Rakkoo tokkollee sirratti nuu rakkoon tokkollee hin jiru. Nageenya malee waan tokko hin jiru. Yallaayyee akkamii gara biraan nageenyi baay'ee nageenyi nagaumaa mi'aati. Nagaama alhamdulillah. Caalaan sanii caalaan nagaa. An qophii dhuma aruusaa kana si gaggaafachuu dhufe malee. Qophii aruusaa kaa hin bakka takka yeroo nama dhibamtu sila beektaa yoo hin yaalanii yoo dhibee sana immoo bakka ittiin dhibamte akka itti dhibamte hin beekne immoo beektaa osoo jettu umriin kee guutuu fixxa. Maal maal dhibee maal qabda leeti? Dhibeen kiyya amma osoo hin beeku amma rakkoon dhibee sana hin beekne dhibeen kiyya aruusa kiyya waggaa 5 ol aruusa kiyya ufa aruusa kiyya arguu qaba kan namaa caaluu qaba jedhee itti yaadee ture. Laal kan namaa caalu yoo kan namaa laalu kiyya kanaa ol ta'uu qaba malee takkuu itti yaadne akka amma itti jiru kan ta'a. Egaa silaallee namni nama gaditti of hin yaadu. Bardaa laalaan itti yaadu yaadni isaanii miti beekan. Yaadinsa qofa osoo taate bareedaami. An dhugumaan akkasii godha 100% jedheeti. Shuf yaadinsa osoo hin ta'in yaadaa miti. Kiyyallee osoo akkana ta'e hin jenne akkana godha dirqama jedheeti. Garuu amma oofee oofee oofee. Rabbi jiraati. Rabbi yaadaan biraa leellisiif haa guutu. Hin dhaqqabne. Nageenyi jiraannaan. Nageenyi jiraannaan ilmoo 5 illee 2 illee 3 illee 4 illee daanii. Aruusa godhachuu hin danda'ame. Aruusni illee yeroo namni nama wajjin gammadee yeroo namni silaa waa hedduu silaa nama barbaachisa. Asitti gaduma qabdee gabaabsitee yeroo biyyatti maatii biratti galte immoo aruusa guddaa godhachuu hin dandeessa. Waan nageenyaa fi walii galteedha malee. Laati dhuguma waan ammallee nageenyaa fi waliigalte jedhe. Lammaffaa immoo aruusni kun dhima jenna malee rabbi kheyrii nama keessaa kaa waan aruusa caala osoo waan sila aruusa baasan san cinaa miskiina rakkatan qarqaaran cinaa akkuma sadaqatanii hattaa yoo warra ofiitii erganii du'aa hin godhaa. Guyyaa cidha kiyyaatti isin naa gammadaa jetteen santu jaalaa beektaa? Namni jechuudha jedhe malee beektaa? Aruusni illee waa dirqama shari'aa keessa illee waa dirqama illee miti aruusni nas himan nu dhiba jenna sammuuteen ijoollumaatiin irra hin jenna malee namni osoo gammachuu mallaqa qofaanii miti mallaqaan baasanii aruusa godhatanii waan nama argisiifatanii gizee galanii rakkinni achumatti deebi'ee faayidaa maaltu jira? Faayidaan qabu. Rakkinni keessaan jijjiiramuudha keessaan wanni ta'uudha almuhim inshaallah galatu. Waan waliigalteedha. Fayyaadha. Bakka kana caaluun jiru. Sanuma sanuma inshaallah gaa rabbi kheyrii haa godhu. Maaltu jira? Ati akkam? Fayyaadha. Nageenya malee homtuu hin jiru. Nageenya malee homtuu hin jiru alhamdulillah. Aywa. Nagaa qabannaan homtuu hin jira. Aywa. Waan dhufanii si bira dhufeef waan xiqqoo tokko siif fidee dhufe. Hadiyyaa xiqqoo tokko. Hadiyyaa bitee jiru. Ati bareeda hadiyyaa. Aruusatti deemtame sargitti deemtame. Aruusa ka adillee rakkoon qabu ko jenne jennee bara amma aruusa san laallasiima. Aruusni numa gabaabsinee illee jennee karaa baallee badde osoo viidiyoo kee waraabaa argattate. Haali gara rakkoon qabdu waa baddu. Akkasi hadiyyaa xiqqoo tokko tokko siif fidee. Maal naa fidde kaa hadiyyaa naa fidde. Amma suuquma dhaqee fiigee tan ariifadhee siin golle isinillee akkasumas waan xiqqoo tokko siif fidee dhufan. Hin tuffatiin garuu. Hadiyyaan xiqqoo qabdu kun tuffatiin tamaa. Ani akka kiyyatti yaadannoo nagaa jedhee tani waan xiqqoo tokko siif fide. Atilleen beektaa waan irra jirru. Maashaallah la la marka marka. Akkasiin siin jedha. La wala maashaallah wantoota hin filannoo. Kun Hai hai. Kabiraallee ni jira. Kabiraallee ni jira maal kana bichaadha xiqqoodha siin jennaan. Xiqqoo akkasiin sedhi guddaan sii fide. ما شاء الله ريب قلتني يا يا جماعة الخير ريب قلتني ايه هاي يا جماعة الخير عروسني أما القمار كنا أما ريب قرانا بالليل عروسة فكاتني أما عروسني تكتك عن قوتم جرتي قوتمت قوتمت ماركة ماركة ما شاء الله ما شاء الله جالتو تني والله Kunillee argisiidha. Kanarraa qayyattee eega. Kanaaf silaalee irra jijjiirra caaltutu irra baabara. Kana irra jijjiirteetta. Allah maashaallah maashaallah yaa jamaat alkheer. Wallahi caaltu tenne baay'ee galatoomi. Qoy kana namni. Namni maashaallah laa wanna silaa namni beektaa. Qoy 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 waa hunda laallee kaanee dhugumaan si galatoonfanna qoy amma dhugaa feena. Amma na si hima. Aywa aywa. Filaan sa'aatii tana ka'ee godhee ilaala. Garuu biyya garuu biyya maruusaa godha. Garuu dhiifama akkatti siif fiduu goote. Laa ati ati maa? Qoy naaf naa qoy afeera na qoy takkatti. Aftee laalta? Dirqama. Maa na rifattee Dirqama dirqama afeera. Afeera dhuga maaliif jedhe? Yoo akka tasaa hanqatee amma shukran jedhee ka'ee yoo akka tasaa inni hanqatee achi deemtee. Inni deebisnee qayyarra dhaqqoo. Eega kanaafuu amma afeera maqaan wayyaa. Rakkoon tokko hin jiru hin qayyarra. Akkamitti godhana? Asilaa waan biraa si bite jedhee yaadee ture. Laa laa waan biraa onnuma anan mana siima. Naa bittee beektaa amma silaa namni maa bittallee jedha amma soo maal godhaa maa bittallee siin jedhaami. Dhugaa feenaan amma silaa namni walaa hadiyyaan na barbaachisu yaaltuu ta'e na galatoomi. Akkamitti si Wanni na barbaachisu sana namni na bira dhaabatuu hiriyyummaan namummaan sigalee ati dura irraa kaaftee ni beektaa nu gisee waa aruusa fuun nama fuun. Gaasitti Nama meeqa kan namaa Sofatti dhaga'a. Saahibbaan kennaa ta'in kuusisaa turre. Yeroo amma immoo nasiibni narra oolu. Namni tokko nasiibumaaf bira hin jiru. Yoo eessaa itti gala? Haa. Itti haa achiin balleessine. Bareedu. Cinti galchite? Maashaallah. Aywa. Maashaallah maal ta'e? Mabraatiin maal ta'e? Mabraatiin. Aruusittiin dhufte. Makaddaa sallee. Arma ciisan. Akkanuma. Akkanuma. Eeyyuu. Makaddaa sallee. Hadhuma irra rafnee ilaalla. Sarpiraayiziidhaan nu godhe. Har'a maal irra raftee ilaalta? Fiti argina irra bulaaskan haa. Wanni kun adiyyaadha. Adiyyoo yoo ta'e guyyaa aruusaatiif malee. Fiti guyyaa aruusaa rabbi qabaa maal adiyyaan hin jira kabiraallee hin dhufa. Fiti meeshaan fiti. Ishi qolee. Lacha fakkii. Aywa. Kakaara badduun nama ajaa'iba ammoo. Maqqanyaadha. Maqqanya. Aywa walakkaa kana xiqqeesse. Walakkeesse xiqqaa. Tokko xiqqaasi. Allah walakkaa kana tasaa bareeda qofa. Okay, kabajamtoota hordoftoota kiyyaa. Akkuma argitan jechuudha daqiiqa takka gurfaa fi namnillee ka keessa jirullee jijjiirame. Guyyoo osoo fiddee bada caaltu ta'e na rabbii jettee eessaa Guyyoo osoo fiddee. Laa amma Guyyuu si daree. Kennaan guyyuu irraa jiraa? Kennaan guyyuu hin jiru dhuguma. Amma ka dhugaa kennaan amma seeraan si galatoomfanna ol baanee gubbaatti teenne. Okay, kabajamtoota hordoftoota kiyya. Yaa dhugaa fedhaan amma sa'aatii illee nama godha jedhe. Amma moo? Nama godha qoy. Qoy ka xiqqoo zargii nu dhufee fedhan. Laa qoy ka sargii kee kana nasii maatiyyaan kee kun ka sargiitii miti beektaa ka sargii dura gammachuun dhufee mire. Kana sargiin hin eegale. Kana immoo ittiin massaatanii. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa osoo kaameraa viidiyoo waraabaa nu kaarabaa nurra badee ifa mana keessaatiin waraabaa irra jechuudha. Akkuma dura isinii mul'ise jechuudha. Kennan kun guutuun kun asirraa kaaftanii shittoo caaltuu naaf fidde jechuudha. Maarkaa isaa asirra jira walumaa gala shittoon kun asii jedhee osoo isinii himin jechuudha. Abbaan beeku ni beekaa kun illee walirra irra laaluu ni danda'a. Tana immoo sa'aatii ni beeka dhugaa feenaan jechuudha. Sa'aatii tana ni beeka. Sa'aatiin tuni raasaa ani maarkaadha. Na bira hin tarii naa jetti ni beekaan dura shabakaa irratti laalaa ture jechuudha. Sa'aatiin dhuguma feenaan haadha na bira raafi isin na bira raate miti wallaahi wanti maarkaadha maarkaa. Na jechuudha kabajamtoota hordoftoota kiyya. Kana isinummaan naa galatoonfadha malee ani hin galatoonfadhu jechuudha. Maaliif walumaa galaan an galatoonfadhullee rakkoo hin qabu ima galatoonfadhaa caaltu ta'e naaf galatoomi. Namni garuu kennaa fudhatee shukran namaan jedhe itti xiqqaatti yaaduun qofti hin ga'a. Kennaan ammallee dhugumaan hin caaltu ta'e sa'aatii tana amma hin godhu as sotqa. Kun guyyaa aruusaati. Kan guyyaa aruusaati. Xiqqoo sitti bal'ateera irraa hir'isiista. Kun adiin ittiin hir'isanii as keessa raare. Eega. Waan hunduu fi guuttattee dhufte tuni. Sitti toltee kennaan? Caaltuu konnaan sitti toltee taata. Ansi dagadhee iyyuu bara. Ammas. Ani tuffattan se'e. Laa laa ni tuffattaa tun ammoo arraba laa lamatan. Tun arraba. Maashaallah laa dhugaa maashaallah baay'ee bareeddu baay'ee baay'ee bareedduudha. Mircaa koo jaalattere? Mircaa maash akka waan ani si waliin deemee mirca maratadheeti dhugaa feenan kennaa fi kennaa naa kennite osoo hin ta'in jechuudha. Akka waan ani taasise wajjin deemee maratadheeti bitte wallaahi jaallattan galatoomii. Galatarraa. Galatoomii siin jedha. Akkana kabajamtoota hordoftoota kiyyaa hadiyyaan caaltuu kana fakkaatte jechuudha. Akkuma argitan manas bulee nu deebiftee bulee riskiidha. Waan tokko yoo facaafatan dura ni bulata osoo hin diimatin achi booda gaya jechuudha walumaa galaani. Faana toltu ta hortu ta maal jedhan san jechuudha walumaa galaan asirraan eegaltuu yaa mawla. Barakaan keessaa kaawwamu walumaa galaan ta dhuftuu fi ta dhuftu. Si maal akkasii mire? Akkasuma. Amma walumaa galaan jechuudha waa hundaafuu qophii Xumuraa irra jira jechuudha. Aruusaa diqqoo takka godhachuudha. Dhugaa feenaan jechuudha. Asumarraa hima gammachuu kiyyallee akka duraan yaada itti naaf hin guutamne naannoo namoonni tokkoffaa nu aruusa wajjin godhachuudhaaf namoonni nu aruusa godhuuf yaadne change ta'an jechuudha. Akkuma tokko change ta'anii walumaa galaanii akkasitti walumaa galaan wanni hundi nu harka baddee aruusni kiyyallee tasuma narra dhufe jechuudha. Kanaaf ammoo inshaallah haga yeroo walumaa galaan guyyaa muraasota naaf jechuudha. Kanaaf ammoo kabajamtoota hordoftoota kiyyaa caaltuu ammoo isin naa galatoomfadha asumaan. Asumaan naa galatoomfadha. Akka qophii keenya xumuraa warri nu wajjin turtan galatoomaa asumaan caaltu yoo waa jechuu baattu. Fixuudhaaf deema. Laa siifis aruusa gaarii siin jedha aruusa gaarii siif hawwa. Aywa. Atis baqa yaadiin aruusa guddaa godhachuu dhabe jettee. Sah. Inshaallah fayyaa qabaannaan hundumtuun qaqqabama waan ta'eef boodallee hin godhattu aruusa. Aywa. Sah. Rakkoon qabu waan naan fayyaadha. Sah. Fayyaadha. Kanaafuu maan yaadiniin siin jedha. Naati waan naan fayyaadha ni beeka inshaallah khayriidha. Akkana kabajamtoota hordoftoota kiyya dhiifamallee isinitti illee dheeressine jechuudha. Dhugaa feenan baay'ee tokko gammadee caaltu ta'e galatoomi. Kaarabaan deebitee batti maal taate? Maal taate caaltu kaarabaan? Gammachuudhaan sa. Gammachuudha. Inshaallah khayr. Akkasii kabajamtoota hordoftoota kiyya isinitti illee dheeressine jechuudha. Dhugaa feenan baay'ee gammadee baay'ee takka itti gammadee osoo waan tokkicha naa fiddee caaltu ta'e waan lamaa sadii fiddee dhuftee of taabsiiftee. Laa qabu dhugaa ansitti xiqqaate yoo hin jedhan akka. Saamichuma deemtee lala saamichuma kanaaf na xiqqaannaan. Laa saamicha otoo hin ta'in akka yaadetti sitti xiqqaate. La la la. Dhugaatii yeroo rakkoo kootti na faana dhaabbattee na bira dhaabbattee hojii kee dhiistee na faana dhaabbattee jettee. Laas nu waajiba. Kanaafuu dhugaa sitti xiqqaatan siin jedha. Inshaallah akkasii galatoomii yeroo tokko ammoo anillee waan godhe godhee munaasabaa wayii ilaalee idul milaat keellee ta'u kennaa wayii sii bitaa sii deebisa. Kanaaf ammoo baay'ee baay'ee baay'ee. Kaa deebisi miti kan siin. Laas beekeera baa. Laa ati naa deebisu irratti anuu siin deebisu kaa waan ati naa deebisu hin jenniin sii deebisa malee. Kanaaf galatu guddaa qabdaa siin jedha. Kabajamtoota hordoftoota kiyya asumaan ammoo isiniin jedha namni kennaa harkaa qabdan as fidaa. Namni kennaa xiyyaa jeetichaa dhaqattan aruusa irratti aruusa irra adaraa waaqaa fidaa fidaa kottaa. Yookaan umurii irra dhaabannu dhugaa beekan laalu. Sagaat maalirra waliin dhaabannu jecha. Akkasii isin dheeressa kabajamtoota hordoftoota kiyya asumaan mee gisee takka mabruuk jedha callaatuma yaa jamaa takka mabruuk mana gadhiisaa fi rabbiidha. Mabruuk. Jedha kaarabaan irraa bade ammoo kaarabaan akka hibbatti ammoo kaarabaan tun falfaltee akka yeroo namni viidiyoo gammachuu uumamu. Akkasii caaltuu ta'e galatoomii siin jedha. Xumure. Waan hordoftaniif galatooma ulfaadhaa kabajamaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan nu turaa. Mustafaan aruusa gaarii jedhaani mabruuk jedhaani nagaan nu turaa. Nagaatti.